Hundau tasgaba garu warrina be miyyotan addabasu yaaltani warrina be miyyotan addabasu raab yaaltani ulfaadha galatooba beekamu addunyaa kanarra jireenya ofii dhiisee jireenya namaa biraa keessa seena jireenya namaa diiguu yookaan jireenya namni tokko akka jireenya isaa jibbu gochuun maaliif barbaachise laata ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota kiyya nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakkaa fi lafa jirtanti isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa haalaan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa kooti isinis akka nagaa fayyaanaaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba har'a viidiyoo baay'ee nagaddisiisee fi wanta natti dhaga'ame namni tokko tokko akkamitti akka yaadu fi akkamitti akka adeemaa jiru waan hin beeknedha dhugumatti waan garaana nyaatedha jechuudha kanan qabadhee gara keessan dhufe innillee booneef micayyoo booneef jedhamtu namni wallaaltan hin jirtan Boneefin yeroo darbe amantaan ishii kiristaana ture garuu muyyuu amantaa ishii jijjiirrattee gara musliimaatitti deebitee jirti erga gara musliimaattis haa deebitu malee immoo isheen jireenya mataa isheettis jiraachaa jirti akka nama kamiittu immoo jireenya uummachuufis jireenya ishii keessa seenuufis adeemaa jirti innillee maala Ustaaz Mahmad Bayyanaa wajjin amma kaa jireenya kan isaanii keessa kaa akka isaa wal jibban akka isaan immoo inni immoo ishii dhiisu qeeqa garagaraa kaasuun maaliif barbaachise namni tokko erga nama tokko kaadhimate erga nama tokko ni kaatti godhate haadha manaa isaati haadha manaa isaa immoo waan barbaade jedhee faarsuu mirga qaba haadha manaa koo sin jaaladha humna ana ofii olan si jaaladha ofii ol ati na keessa jirta jaalalli kee osoo bifa qabaatee jaalala na keessa jiru odoo bifa akkamta akkam baasisitti agarsiisu odoon karaa argadhee baasisitti agarsiisa yoo jedhe rakkoo maal qaba haadha manaa faarse malee haadha mana namaa hin faarsine sirratti jaartii biraa hin fuudhu haadha manaa biraa hin fuudhu yoo jedheeni kun hundi inaaffaa nama qabsiisee jireenya namaa keessa seenanii dubbachuu yookaan immoo qeeqa garagaraa namarratti kaasuun maaliif barbaachise akka barbaadanitti jiraachuun mirga isaaniiti jireenyi immoo kan ittiin ijaaramu qaama lama immoo qaama sadiin akka ni beekutti immoo qaama lama qofa natti fakkaate qaamni sadaffaan immoo maaliif barbaachise jidduu isaanii seenuu qeeqni isaanii irratti maaliif barbaachise micayyoon tuni soo ta'e amantaa ishiiti soo ta'e ana amantaan koo kiristaana amantaan kan dhuunfaati waan barbaadetti amanuun mirga abbaatti ani har'a waleen amantaan keessa jiru kun yoo naa ta'e haala amantaa gootii beekeen keessa jiraadha yoo naan ta'an amantaa biraa deemu mirga kiyya jechuudha biyyatu kan waliiniti malee amantaan kan waliiniti miti amantaan kan dhuunfaati garuu biyyi immoo kan hundaati kanaafuu amantaa isheetillee yeroo duraa amantaa koo turte akka nama kamiittu jechuudha garuu immoo amantaa biraa qabatteerti amantaa isheet immoo barattee keessa seentee jiraachaa jirti innillee immoo akka duraan amantaa biraa isheen qabdu odoo beeku akka gara amantaa sanii odoo beeku dhaqee seera jiruun aadaa jiruun mucattii tana kaadhimate jechuudha ni kaatti hidhate har'a immoo qeeqa garagaraa kaasuu fi isaan akka addaan ba'an yookaan akka jireenya isaa jibbu gochuun maaliif barbaachise kana yeroo hin jedhu immoo amma akka miidiyaa irratti deemutti ustaazan aga lubbuu isaa baasu lubbuu isaati irratti murteesse jireenya kana mannaa lubbuun koo darbitee addunyaa kanarraa sokkuu wayya jedhee ofitti nama murteessedha jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf immoo lubbuu waan ni uume waaquma baasa malee namni baasuu hin danda'u keessattuu immoo warroonni amantaa qabdanii amantaa warroonni sheekaa qeesii ofii maaliif keessa amantaa sirriitti gadi bu'anii waan beekaniif harka ofiitiin lubbuu ofii baasuun baay'ee ulfaata nuti illee warroonni amantaa keenya hin beekna maal akka ta'e garuu immoo yeroo wanna tokko ofirratti murteessan seexanni nama fuuldura gorti nama afoo gorti godhi namaan jetti yeroo san immoo seexanaaf of kennuu osoo hin taane akka aariin nama godhe osoo hin taane jabaatanii of qabaudha ustaazaan illee dogongorri isaan hojjetan yoo jiraate aariin aga fedhallee itti dhaga'amu lubbuu ofii irratti murteessuu yaada dogongoraatiin jedha inni biraa immoo warroonni jireenya namaa keessa seentanii jireenya namaa diiguu barbaadanii jireenya namaa oduu garagaraa walitti guurtanii xureessuu barbaadanii odoo onnee keechan keessa keechan saamunaa laargodhaan mucuggootanii dhiqxanii jireenya namaa keessaa baatanii isa xuraawaa sin keessa taa'ee sin rakkisaa jiru san of keessaa baaftanii dhiqxanii qulqulleessitanii onnee qulqulluudhaan wajjin adeeme biyyi keenya qaata guddata jechuudha warroonni biyyi keenya akka hin guddanne kan godhe warroota
akkasitti xuraawaa of keessatti baatanii deemanii gaafa namni tokko iddoo tokko ga'uuf guddinaaf waa wayii godhachuu qabu xuraawaa san gaafa gadi baasanii inni bakka wayii deemuuf hawwillee xuraawaa sun yoo irratti gadi bu'u xurii kana uffatee deemuu waan ulfaatuuf waa wayii itti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf wanna akkanaa kana wal godhuu dhiisnee wal fuulduratti dhaabbachuu dhiisnee karaa walitti cufuun hafee osoo karaa balbala walii bananii baay'ee barbaachisaadhaan jedha. An akka guyyaatti dhugaa rabbi jechuudha. Viidiyoo isaa akkuma duraa sinii maxxansetti jechuudha. Dhugaa aariidha jedhee itti dhaga'ame yaani jechi namaa bar jechi arrabni lafeen qabu lafee nama cabsa akkuma jedhan san. Inni jecha baqa jechoota namoonni jedhuun dhaga'itti dhaga'amee baqa baay'ee tokko moolaarii isaa cabsanii isaan ustaazaan baay'ee nama guddaa nama jabaa turanii hamilee nama tokko tuquun dhugaa namoonni keenya immoo guddaadha xiqqaadha akkasin jedhani. Maaliif jireenya atti seenee yookaan immoo maaliif haadha manaa isaa jaalatee maaliif haadha manaa isaa faarsee jedhanii namarratti duuluun kun garuu an akka mataa kootitti yoo na murtee koo fudhadhe ani amma shamara jechuudha. Shamarri immoo waa hedduu barbaaddi jechuudha. An akka shamarummaa kiyyaatitti jechuudha kaayi abbaan manaa koo odoo na faarsee baay'ee natti tola jechuudha. Shamarri waan akkasii feeti niif galee garuu immoo namoonni tokko qaamni sadaffaan qaamni arfaffaan jireenya nama lama yookaan jireenya qaamni lama ijaare jidduu seenuun hin barbaachisu yoo ilmaannan isaanii ta'e malee jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko nama tokko yoo filatu dursa ofii isaati sammuu isaatiin mari'atee jireenya kana keessa gaafan seenee jireenyi kun akkam jedhee mari'atee gaafa xumure jireenya kana keessa seenuu deema malee osoo dura sammuusaa wajjin hin mari'atin jireenya kana keessa hin seenu jechuudha. Erga seeneen booda immoo wanta san hin raawwata. Qaamni sadaffaa dhufee immoo wanti kun akkana jedhee gaafa dubbate mee maaliif barbaachise? Wantumti kun maaliif barbaachise? Bakka jireenya nama tokko jireenya nama dhuunfaa tokko keessa seenanii dubbachuu kana yeroo baay'ee biyya keenyas kan duubatti hambisaa jiru biyya keenyas kan iyyummaatti gataa jiru biyya keenyas immoo namoonni akka waliin jaalanne kan gochaa jiru isa dhaqee jireenya namaa keessa seenuudha jechuudha. Jireenya isaa namni tokko yoo waa jedhe inni qaama biraa dhufee gaafa keessa seenuudha jechuudha. Baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf namni biyya keenyaa jechuudha maaliif akka ta'es naaf hin galu dhugaa gammachuu namaa arguu kan hin barbaanne faatu jira jechuudha. Namni tokko gammachuu gammadee akka hin jiraanne kan gochuu barbaadutu jira jechuudha. Maaliif amma mee nama kanaa irratti duuluun maaliif barbaachise? Badii maal irratti argan? Inni maal balleeche? Maa badii isaa san gadi hin baasne? Maaliif haadha manaa isaa faarsee? Maaf haadha manaa isaa sin jaaladha? Of caalan si jaaladha jedhame namarratti duuluun kuni maaliif barbaachise? Dhugaa waan baay'ee namatti dhaga'amudha. Jireenya addunyaa kana qormaata baay'ee qabdi. Keessattuu namni isaa jireenya ofii fooyyessuu karaa dhugaatiin adeemu qormaanni itti baay'ata jechuudha. Anu dhaga'ee jira. Gizee inni faarsu edaa jireenya jechuun akkanaa bultii jechuun akkanaa baay'ee tokkoon gammade ofii olan gammade jedhee gaafa dubbatu dhaga'ee jira jechuudha. Gaafa inni kaa hidhate san akkas jedhe jechuudha ustaaz jechuudha. Anuu mataa kiyyaa viidiyoo sanis dhaga'een jira. Natti tole faarsuun isaa natti tole nama gammachiisa. Man shigiraalle man rakkoo qaba haadha manaa ofii faarse kan bor wajjin ilmoo godhachuu deemu kan bor wajjin waan baay'ee arguu deemu kan bor wajjin ifa guddaa arguu deemu kan bor wajjin jiraachuu deemu faarse malee nama biraa yookaan haadha manaa biraa hin faarsine jechuudha. Namni kun sirratti hin fuudhu yoo jedhe rakkoo maal qaba? Bakka haadha manaa isaati irratti immoo fuudhuu fedhii hin qabu. Haadha manaa isaa irratti immoo dubartii lammaffaa dubartii sadaffaa fiduu fedhii hin qabu. Mee maaliif barbaachise yoo jedhe rakkoo maal qaba? Kanaafi warroonni akkasitti jireenya namaa keessa seentanii namni akka hin jiraanne yookaan namni akka hin guddanne gootanii bultii namaa diiguu fi namas akka namni sun akka of jibbu warri gootanii wanta akkasiirraa bilisa ta'aati sammuu keessan onnee keessan keessa keessan qulqulleessaati kara sirriidhaan namni tokko yoo gammadu
wajjin gammachuu isaa qooddadhaati. Yoo dogongorri jiraate akka bifa gorsaatiin itti himaa malee jechoota qeeqa garagaraa irratti kaastanii namni tokko akka jireenya isaa jibbuuf jireenya isaa keessa seentanii hin taasisinaa dhugaa. Ilmi namaa dhugaa gaafa hamileen isaa cabe waa hedduu ofitti murteessa. Gaafa ofitti murteessa immoo baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Innaa inni ወደ አማርኛ ቢዞር የኔ ቋንቋ የማትሰማው ማለት ነው። የሰው ህይወት ውስጥ ሌላ ሰው መገባት ምን አስፈለገ? አሁን ታምፕለን ላይ ያያችሁን ፎቶ ማለት ነው ብዙአችሁ ታውቃላችሁ። ልጅቷ ቦነፍ ትባላለች፣ ሰውዬ ደግሞ መሐመድ በየና ይባላል ማለት ነው። እና እነሱ ኒካ አሰሩ ሊያገቡ ነው። ግን ሶስተኛ አካል እነሱ ውስጥ እነሱ መሃል ገብቶ ማለት ነው የሆነ ነገር ሲያወራ ሰውዬ ደግሞ ህይወቱ ላይ ፈረደና ህይወቱን ሊያሳልፍ ደረሰ። ምን አስፈለገ? የሰው ትዳር ውስጥ የሰው ህይወት ውስጥ ሌላ አካል መግባት ምን አስፈለገ? እሱ ምንም ነገር አላረገም፣ ያጠፋ ነገር የለም። ሚስቴ ወድሻለሁ፣ እስከ ህይወቴ በላይ ወድሻለሁ፣ ከማንም አላወዳደረሽም፣ አንቺ ለኔ ልዩ ነሽ የኔ ፍቅር አላት። ከዛ ላይ ደግሞ እኔ እስከ ሞቴ ድረስ ከህይወቴ እቺ ምድር ላይ እስከሚኖር ድረስ ሌላ ሚስት አንቺ ላይ አላገባም አለ ሰውዬ ማለት ነው። ብልስ ሚስቱ ነው አይደል? ሚስቱ ነው የሱ ይሄ እኮ የሱ ነገር ነው እንጂ የሰው ነገር ወይም የሰው ሚስት አልነካም ይሄ ሰውዬ ማለት ነው። ምን አስፈለገና ይሄ ሰውዬን የሆነ ነገር ማለት አስፈለገ? ማለት የሚያዛዝን ነገር በቃ ሰው ማጋጫት፣ ለሰው የሆነ ነገር መርዝ ማዘጋጀት ምን አስፈለገ? የራሱ ነው፣ ልጅቷ የራሱ ነው። ኒካ አስረ ከትንሽ ቀናት ደግሞ ሰርግ ደግሳሉ። ከዛ በቃ የሱ ሚስት ነው አለቀ። አንድ ሴት እኮ ከአንድ ወር ጋላ ወይም ኒካ ወይም ቀለበት ካደረገች የሱ ሆነች ማለት ነው። ሌላ ሰው መነካት አይችልም። አንድ ሴት ለአንድ ሰው ቀለበት ካደረገች ኒካ ካሰረች በቃ እሷ የአንድ ሰው ነች። ስለዚህ እሱም የሷ ነው፣ እሷም የሱ ነው። ባልና ሚስት ይባላሉ። የሰው ትዳር ውስጥ ደግሞ ሌላ ሰው ለምንድን ነው ያንተ ሚስት ለምንድን ነው አሽሙልቆት ለምንድን ነው እንደዚህ አልክ? ምን አገባ? በቃ የሱ ሚስት ነው እንደፈቀደ ማለት ይችላል። በግድ ነው እንደ እኔ ሌላ ሴት አላገባም ከአንቺ በስተቀር አይኔ ሌላ ሴት አላይም አታይም ካለ ምንድነው የሰውዬ ጥፋት ይኖራል? በጣም በቃ የሚገርም እኮ አንዳንድ ሰው እንደሚያስብ ግርም ነው የምለኝ እኔ። እና በጣም እንደዚህ ያለ ልብ ውስጣችን ብናወጣ ደስ ይላል። ክፉ ነገር ማሰብ ተተን ጥሩ ነገር ለሰውም ሆነ ለህይወታችን ሆነ ጥሩ ነገር ማሰብ ግድ ይላል እና ከናፊዳ ወንተ ገዴ ያዱ ዲስኒ ወንተ ጋሪ ዮያኔ ጅረኛ ኬኛፊስ ተኤ ጅረኛ ሁንዱማፉ ዋን ባየ ጋሪ ዳስኒ ጀዳ kabajamtoota keenya dhugaa isin misroonni tokko ta'uu deemtanii miqqanyaa isin gidduu dhaabbattu kasin fuuldura dhufu rabbi isin afoodha haa xaragu isin rabbiin tokko isin haa godhuun jedha sumarraani istaasni keenyallee akkan isiniin jedhu murtee amma fudhattan kana lammata deebistanii ofirratti fudhatinaa isiniin jedha. Wanti kun yaada dogongoraati waan ta'eef jechuudha. Viidiyoo kiyyallee asumarraanan goolabaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Baay baay.